maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokko ameen dhiifamaa fi tolummaa isaanuuf baay'isee waaqayyo abbaan keenyaa akka baay'ina cubbuu keenyaa osoo hin taane akka tolummaaf dhiifama isaatti eegee tiksee hanga isaati kanatti kan nu ga'e maqaan isaa qulqulluun guddaa kan galatoomeef kan ulfaatee nuuf haa ta'u. Maatiiwwan waaqayyoo ijoolleen haadha keenya qulqulleettii dubroo maariyaamii bakka adda addaa taa'unaa sagalee kana kan dhaggeeffattan hundumti keessan maqaa gooftaa keenyaa fayyisaa keenyaa iyyesuus kiristoosiin nagaan isin gaafadha. Akka akkasaatii bakka jirtanitti akkam bultanii akkam ooltanii akkam galgalistanii ameen galateeffamuun amala uumaa keenyaa fayyisaa keenyaa iyyesuus kiristoos kan ta'e maqaansaa baddaa samii irratti afaan qulqulloota argamoota isaatiin afaan qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenyaadhaan kan galateeffamu nu birattis guddaa kan galatoomeef kan ulfaate nuuf haa ta'u. Deessuu gooftaa keenyaa haadha hunduma keenyaa qulqulleettii dubroo maariyaamii akkasumas qulqulloota ergamoota waaqayyoo qulqulloota abbootii keenyaa farmoolii keenya hunduma isaaniidhaaf akka kennaa kennaa isaaniitti galannii fi ulfinni guddaan isaaniif haa ta'u. Egaan maatiiwwan waaqayyoo barumsa keenyaa koorsii dubbii amantaadhaan boqonnaa 5ffaa icciita foonummaadhaa barachaa kan jirru barumsa kanaan kutaa darbee kutaa 11ffaadhaa kan baranne. Kutaa sanaan egaa akkuma yaadannu galannii fi ulfinni guddaan isaaf haa ta'uuti gooftaan keenyaaf fayyisaan keenyaa iyyesuus kiristoos eenyudhaa kan jedhu maalummaa isaadhaa kan baranne. Gooftaan keenya maal jedheera jalqaba gaaffii kana gaafateera. Namoonni eenyu naan jedhu jechuudhaan gaafate. Kana booda namoonni yaada adda addaa dhiyeessaniiru. Duuka bu'oonnis immoo dubbataniiru. Duuka bu'oota hundumaa keessaa garuu duuka bu'aan qulqullichi Phexros ati Kiristoos ilma waaqa jiraataadha jechuudhaan waa'ee gooftaa keenyaadhaaf dhugaa ba'eera. Kana booda egaa gooftaan keenya dhuguma cita waaqummaa isaa isaaniif ibseera. Gaaffii kana garuu kan gaafate jalqaba yeroo sana kanneen turan namoonni sun akka isaan shakkii keessaa ba'aniidhaaf kan lammeffaamu gara fuuldaatti warreen dhufanis akkuma kanaatiin shakkii kan akka isaan hin qabaanneedhaaf maalummaa isaa beeksisuu barbaadee tokko inni jedhee akkas jedhee baranneerra. Walumaa galatti gooftaan keenya maalidha jennee kan jalqabaa ilma amalummaa waaqa abbaatii jennee baranneerra. Kan lammeffaa immoo waaqa amalummaati jennee isaan kan lamaan maalummaa isaaf baranneerra jechuudha. Inni walumaa galatti addunyaan osoo hin argamin abbaarraa kan dhalate abbaa wajjirraan waaqummaadhaan aangoodhaan guyyaadhaan yeroodhaan sekondiidhaan kan waliin dursine hafuura qulqulluudhaanis akkasuma wajjirraan bara baraaf addunyaan yeroon kun osoo hin argamin dura bara baraaf kan jiru ammas kan jiru gara fuuldaattis immoo addunyaan kun darbarte bara baraaf kan jiraatu addunyaa kana kan uumedha jenneetu baranneerra jechuudha. Guyyaa har'aa immoo kutaa 12ffaadhaan kan barannu sababootaa fi kaayyoowwan barumsootaa fi hojiiwwan gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya iyyesuus kiristoos wangeelatti warreen ibsamanii kan jedhudha kan ta'u waaqayyo abbaan keenya sagalee isaa icciita isaa nuuf ibsee nu barsiisu fedha fayyamaa isaa nuuf haa ta'u. Egaan guyyaarraa kana barannaa jechuudha. Sababoota maaliifidha barumsoonni akkasumas dubbiiwwan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kanneen wangeelatti argannu maal bakka bu'u? Kaayyoowwan isaanii maalidha kan jedhudha. Barumsa kana barachuun maaf nu barbaachise? Sababa lamaafidha. Sababa lamaa kaasnu. Kan jalqabaa mataa keenyaafidhaan nuti kiristaanonni beekuutii qabna. Gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya iyyesuus kiristoos gara lafaatti kan dhufe fayyina keenya raawwachuufidha. Yeroo kana immoo keessumattuu waggoota 3 kan inni barsiisanii beekna. Waggoota 3 kana keessatti dubbiiwwan baay'ee barumsa baay'ee barsiiseera. Isaaniin wangeelaa xiqqoo isaanii ni arganna. Isaan dubbatamanii barreeffamanii jiran hundumtuu kun maaliif barreeffamanii kan jedhu nuti kiristaanonni dursinee beekuutii qabna. Kitaabni qulqulluu kan keenyadha waan ta'eef kitaaba qulqulluu akka dubbisnuudhaaf kan kenname nuufidha waan ta'eef kitaaba qulqulluu yeroo dubbisnu akka shakkii nutti hin uumneedhaaf akkasumas immoo akka wal nu jalaa hin rukkunneedhaaf
كتابة كانت كان يندوب بتمام بروسي قفتها كينيا مال مال كانوا في كيسها كباينة كان جنو جل كبير رسيني وندي كينيا بيو كامنا اتشو كلم مفهمو مالي فينا هر نموني باين بروسا كريستانو ما كيسها كان نيمبان سبب مال جنو دوبي وان قفتها كينيا كنا كتابة كل كلو كيسها بربادو دان كريستانو تر أكا كناتين كيسها باسو لافيادو kan nama dhibu tokko tokko waa'een kitaaba qulqulluu san galchu kitaabni qulqulluus kan saa miti kitaaba qulqulluutti si namanu in amanu amma kitaaba kanii fudhataa yoo ta'e fudhatu hin amanu garuu wangeela maatiyoos boqonnaa kan wangeela lukaas boqonnaa kan lakkoofsa kanadha kitaaba kana fudhataa hin fudhatu garuu immoo sana caqasee beekuudhaaf osoo hin taane diyaabiloos keessa goreetu maal taasa kan jiru kiristaanota qorraa kan jiru ijoollee ortodoksii kanneen amantaa sanatti cimoo hin taane mana kiristaanaa keessaa baasuudhaaf kan inni raawwatudha jechuudha. Walakkaan immoo kitaabichuma kutanii qabataniitu kanneen caqasa dubbisan isaan immoo xiqsi jechuudha. Kunoo wangeela kanatti lakkoofsa kanatti akkas jedha kanaaf akkasidha jedhaniitu kanneen dubbatan jechuudha. Isa kanaaf kallattiimaan gooftaan keenya lafa kaa'etu jira. Diyaabiloos gooftaa keenyaan galanni isaafaa ta'u yeroo qorumaan jedhee ture diyaabiloos asirraatu gad of darbadhu ergamoonni waaqayyoo si eegu jedhame barreeffameera jira kun faarsaa 90 jira barreeffameera ergamoonni si eegu jedhame barreeffameera si eegu waan ta'eef asirraa gad of darbadhu gaafa jedhu lakkii waaqa kee hin qoriin jedhames immoo barreeffameera kan jedhu deebisee gooftaan kee kattiman namoota akkas akkasii kana kitaaba qulqulluu ni qabatanii kunoo akkas jedhame kan jedhan kunoo akkasis immoo jedhameera jechuudha. Galanni isaafaa ta'uuti waaqummaa gooftaa keenyaa dhiisaniitu nuuf kadhata jedhanii caqasa tokko fidanii warreen dhufaniidhaaf kunoo aniif abbaan tokkodha jedhee immoo wangeela Yohaannis boqonnaa 10 lakkoofsa 30 barreeffameera jechuudha salphaadha kun. Innaa kana wantoonni akkas akkasii kun diyaabiloos daandii adda addaatiin kan inni qoru waan ta'eedhaaf kana sirriitti beeknee amantaa keenyaan cimnee jiraachuudhaaf dabarrees immoo mataa keenyaan kitaaba qulqullisitti dubbisnee hubachuudhaaf beeknee baruudhaaf sababoota kana beekuun nurraatu eegamaa jechuudha. Kanaaf kiristaanummaa keessatti namoonni ba'anii guyyaarraa barumsoota gooftaa keenyaa kana hojii wayinni raawwate kana wangeelota kanneen barreeffama jiran kana ijaarsa foonii qofaan ilaalanii hubachuudhaaf yaaluudhaaf walillee yaalan ni jiru. Inni sirriin garuu kana miti barumsoonni hojiiwwan fayyinaa gooftaan keenya raawwate hundu kaayyoodhaaf sababa mataa isaanii kan qabanidha. Sababa kanaanii qabu. Sababoonni kun maalidha? Gooftaan keenya kan raawwate kun maalidha kan jedhu abboonni keenya bakka afuritti qooduudhaan nuuf ka'aniiru. Kan jalqabaa fayyina fooniidhaaf lubbuudhaafidha. Kan lammaffaa foon namaa uffachuusaa ibsuufidha. Kan sadaffaa seexana gara isaatti dhiyeessuudhaaf diyaabiloosiin gara isaatti dhiyeessuufidha. Kan afuriffaa immoo fakkeenyummaadhaaf gad of qabummaafidha. Kanaaf maal jechuu dandeenya? Gooftaan keenyaaf fayyisaan keenya Iyyesuus Kiristoos kan inni raawwate akkasumas immoo dubbiiwwan inni dubbate hundumtuu sababoota kana arfaniifidha. Kana keessaan ba'an jechuudha. Iddoo kamittuu wangeelatti wanti argannu dubbii gooftaa keenyaa gaafa argannu kanneen arfan kana keessaa saba tokkoof kan dubbatamedha. Yookiin fayyina foon lubbuu keenyaa ibsuudhaafidha. Yookiin immoo foon kan uffate ta'uusaa ibsuufidha. Yookiin immoo seexana gara isaatti dhiyeessuudhaaf kan inni dubbate yookiin inni raawwatedha. Yookiin immoo fakkeenyummaadhaaf gad of qabummaadhaaf nuuf fakkee ta'uudhaaf akkasumas immoo gad of qabummaa nu barsiisuudhaaf kan inni dubbate yookiin immoo kan inni raawwate kan ta'uudha jechuudha. Kanaaf qabxiiwwan kan arfan keessaa hedduma kamittuu hin ba'an jechuudha. Yeroo dubbisnu isaan kana beeknee dubbisuu qabna jechuudha. Yeroo kitaaba qulqulluu wangeela Yohaannis wangeela Maatiyoos jennee dubbisnu jalqaba qabxiiwwan kana afur beekuun hunda keenyarraatu ni eegama. Mee gaggabaabsinee qabxiiwwan kan arfan haa ilaallu. Kan jalqabaa fayyina fooniidhaaf lubbuudhaaf kan jedhudha. Galanni saafaa ta'uuti nama ta'uusaa irraa kaasuudhaan gooftaan keenyaa fayyisaan keenyaa Iyyesuus Kiristoos hanga ol ba'umsaa isaatti foon keenya uffatee hojiiwwan inni raawwate jechuunis kan jalqabaa nama ta'uusaa irraa kaase jechuudha. Nama ta'uusaa, dhalachuunsaa, gidiraa simachuunsaa, fannifamuunsaa, du'uunsaa, du'aa ka'uunsaa, gara samiitti ol ba'uunsaa isaan kun hundumtuu walitti qabnee yeroo ilaallu
dhala namaa fooniif lubbuun fayyisuuf qofadha. Kaayyoon jalqabaas nama ta'uusaa jennee yeroo barannus kaayyoon jalqabaa gooftaan keenya nama ta'uusaa kan barbaachise foon namaa fudhachuusaa kan barbaachise maaliifidha? Fayyina dhala namaa raawwachuufidha. Maaliifidha kunis fayyina foon lubbuu kan jennu dhalli namaa yeroo bommii waaqayyoo cabsee turetti abaarsa isaarratti dhufe sun abaarsa fooniidhaaf abaarsa lubbuu waan ta'eefidha. Gooftaan keenya du'a fooniidhaaf du'a lubbuu namarraa kaasuudhaaf kan dhufe jechuudha. Keessumattuu dhala namaarraa cubbuuwwan kan hundumaa kaasuudhaaf kan dhufe jechuudha. Abaarsi kun immoo abaarsa gosa lamadha. Isaanis abaarsa fooniidhaaf abaarsa du'a lubbuu jechuudha. Du'a fooniidhaaf du'a lubbuu namarratti murtaa'ee ture. Foon keenya biyyoo seenaa achitti bosobosee akka fuudhaaf garuu gooftaan keenya maal taase akka achi keessaa deebi'ee ka'u taasise jechuudha. Lubbuun keessi ol galee kan nafuudhaaf amma garuu galata akka galuudhaaf deebi'ee boodas immoo mootummaa waaqayyoo wal qabachuudhaan lubbuun keenyaa foon keenya akka isaan galaniidhaaf kana raawwate jechuudha. Kanaafis immoo namni egaa sababii abaarsa kanaadhaaf waggoota kana hundumaadhaaf waggoota 1500 jechuudha rakkinaaf gidiraa keessa tureera. Garuu dhalachuu gooftaa keenyaaf fayyisaa keenya Iyyasuus Kiristoosidhaan immoo bilisa argateera. Kanaafidha qulqullichi Paawuloos maal jedhe amma garuu cubbuurraa bilisa baatanii waaqayyoofis bitamtanii qulqullummaaf firii isin godhataa jechuudhaan kana dubbateera. Amma garuu cubbuurraa bilisa baataniittuu dur cubbuu wajjiraan jiraachaa turre jechuudha. Garuu erga gooftaan keenya dhufee booda kun hundumtuu nurraa keera. Cubbuun kun immoo abaarsadha. Abaarsi kun immoo abaarsa fooniidhaaf abaarsa lubbuu sanadha jechuudha. Kanaafuu gooftaan keenya kana Addaam irraa kaasuudhaaf dhufe yoo jennu kallattimaan Addaamiif beenyaa ta'uudhaaf dhufe jechuuti. Barumsa dubbii fayinaa yeroo barannu tarii achi keessatti ni arganna. Kallattimaan kan jalqabaa gooftaan keenya Addaamiif beenyaa ta'uudhaaf dha kan hin dhufe. Kanaaf waan dhufeefidhaaf immoo maal ta'e hojiiwwan isaa kun keessumattuu hojiiwwan isaa keessaa baay'ooliin jechuudha. Kan Addaam ittiin kufe hojiirraan kan wal fakkaatudha. Maaliif Addaamiin bakka kufee kaasuudhaaf waanta dhufeedhaaf kallattimaan kan Addaam ittiin kufedha. Gooftaan keenya immoo sanumaan deessa kan inni kaasachuudha. Haa ilaallu Addaamii cubbuuwwan sadiidha kan inni kufe. Cubbuu sadiin jechuudha. Isaanis kan jalqabaa nyaataan kufeera Addaam. Muka itsabeles muka beeles kana nyaachuudhaan kufeera. Kan lammaffaa immoo ol of qabummaa illee ni qaba ture. Ol of qabummaa akkamii? Waaqa ta'uudhaaf yaadu jechuudha. Addaam yeroo jennu gaa Addaam nama sana qofa miti. Addaam gaafa jennu namni jalqaba uumame lamaanuu Addaamidha. Yaa'u erga lafee isaa keessaa cinaacha keessaa erga baate hewaanaa jedhamtu malee kan jalqabaa namni uumameedha Addaamidha. Kanaaf Addaam yeroo jennu nama tokko qofa yaadina. Addaam jechuun nama kan jalqabaa jechuu keenyadha. Lamaan isaanii walitti qabata jechuudha. Waaqa ta'uudhaafidha hewaan kan yaaddi. Anna waaqa ta'uudhaaf yaadi ol qabummaa agarsiisa kuni kan biraan immoo jaala qarshii kun immoo maalaa aangoodha. Aangoo waaqummaa jechuudha. Anna cubbuuwwan kana sadaniin Addaam yookiin namni jalqabaa maal ta'eera kufeera. Kallattiimaan gooftaan keenya kallattiin dhufe gaafa ilaallu gooftaan keenya cubbuuwwan kana sadan mo'achuunidha gara barumsaatti kan hin darbe. Gara barumsaatti kan darbe jechaadha. Wangeela Maatoos boqonnaa 4 yoo ilaalle erga gara gadaamii qorontoos deemee erga tsoomee booda cubbuuwwan kana sadan mo'achuutiin dhufe. Akkamitti diyaabiloos nyaataan isa qoree kanas immoo ni mo'ate. Erga mo'atee booda immoo nuun immoo nyaataan yookiin fooniif dhiiga isaadhaan mootummaa isaatti nu deebiseera jechuudha. Addaam muka beeles kutuudhaa fi harka isaa akkuma diriirse gooftaan keenya maal taasiseera? Harka isaa fannootti diriirseera. Addaamis lafa durba kan taate irraa akkuma dhalate gooftaan keenya dhalannaa isaa yoo ilaalle durboo kan taate haadha keenya Maariyaam irraa kan hin dhalate. Kanaaf isaan kana hundumaadhaan akkuma ilaallu Addaam bakka isaa duraa kan taate gannata dhiisa akkuma inni aryame gooftaan keenya illee kanaaf fakkii taasifachuudhaan gara Gibsiitti baqateera aryatameera jechuudha. Innaa isaan kun hundumtuu kallattiimaan maal agarsiisu gooftaan keenya Addaamiif beenyaa ta'uusaa kan agarsiisudha jechuudha. Addaamiif beenyaa ta'e jechuun immoo Addaamiin fayyisuudhaaf dhufuusaa Addaamiin kallattiimaan foon du'a fooniidhaaf du'a lubbuurraa oolchuufidha. Kanaaf diyaabiloosiin maaliif qoratame? Maaliif diyaabiloosiin qoramuu danda'e waaqa ta'ee osoo jiru yeroo jennu kallattiimaan deebbiin keenya maal taachuudha? Kunoo Addaam sanaan kufe waan tureedhaaf inni immoo beenyaa Addaam waan ta'eef Addaamiin fayyisuu waan dhufeeraaf isaan kan hundumaa irraati kaasee. Otoo kan ta'e ammaa silaa baay'ee rakkisaadha. Cubbuuwwan kun amma ammaatti guddoo fokkaa turan garuu gooftaan keenya jalqaba kan hin taasise cubbuu Addaamittiin kufe kana ni balleesse jechuudha. Inni immoo mo'atee balleesse. Akkuma Addaam taa'e sana kallattiin Addaamittiin taa'e sana kan Addaam sana babal'eessaa
warreen irra jiraannuudhaaf fakkeenya akkasii nuuf kaa'a jechuudha. Kanaaf beenyaa addaam ta'uusaatiin gooftaan keenya haala kanaatiin kan inni raawwate kun hundi gara Gibsiitti baqachuunsaa yoo ilaallee, dubroo maadaam irraa kanaatiin dhalachuusaa yoo ilaallee, fannoo tarkataa diriirsuusaa yoo ilaallee kallattii maal kanneen addaam ittiin kufe kana balleessuuf jedheetu malee wanta biraadhaaf miti. Kanaaf kan jalqabaa gooftaan keenya fayyina addaamiif raawwachuudhaaf, lubbuudhaaf, fooniin addaamiif ibsaa kan agarsiisuuf jecha kan inni raawwateedhaaf kan inni barsiise ni jira jechuu dandeenya jechuudha. Kan lammaffaa ammoo sababa maaliifidha jennee barumsa gooftaa keenyaa yeroo ilaallu, foon namaaffachuusaa ibsuudhaaf wantoota baay'ee raawwateera. Beekaa foon namaaffachuusaa ibsuu qofaaf jechuudha. Guyyaa irraa amantoonni baay'een kan nama dhibu, dubroo maariyaam sanyii addaam miti jechuudhaan amanu. Sanyii addaam miti jechuun maal jechuudha? Samii irraatu argamteedha. Samii irraa argamte jechuun Kiristoos foon namaan uffanne jechuusaadha malee wanta biraan kallattii maal? Maaliif inni kan fudhate foon kan dubroo maariyaam waan ta'eedhaaf, foon dubroo maariyaam miti kanaaf foon namaan uffanneedha. Inni wanta biraadha jechuudha yaadu. Garuu miti. Gooftaan keenyaa fayyisaan keenya Iyyasuus Kiristoos kan uffate foon dhala namaadha. Foon nuti uffannu kana jechuudha malee wanta biraan lafee kanaaf foon kana akkuma keenya kana kan uffatedha. Kanammoo dhuguma kitaabni qulqulluun maal jedha? Dhugaa baha. Ergaa Ibrootaa boqonnaa 2 lakkoofsa 16 yommuu ilaallu sanyii Abrahaam qaba malee sanyii ergamootaa miti jechuudhaan dubbata. Iyyeen Iyyasuus Kiristoos sanyii Abrahaamidha. Abrahaam jechuun immoo namadha. Malee sanyii ergamootaa miti kan jedhame foon kana uffate malee foon ergamootaa kan uffate miti kan jedhu agarsiisuufidha. Gooftaan keenyas immoo dhugaa kana mirkaneessuudhaaf jedhee maal taasiseera? Kitaaba qulqullatti waa isaadhaaf wanti baay'een isaaf barreeffameera. Maal jedha fakkeenyaaf? Ni rafee, ni nyaatee, ni dadhabee jedhamee kan barreeffame kun gooftaan keenya foon dadhabaa kana uffachuusaa ibsuufaafidha. Innumti mataan isaa maal jedheera gooftaan keenya? Wanta baay'ee dubbateera foon kana uffachuusaa kan ibsu jechuudha. Maal fakkeenyaaf? Waan nyaatamu qabdu gaafa du'aa ka'u. Waan nyaatamu qabdu jechuudhaan gaafateera. Alaazaariin iddoo kamitti owwaaltan jechuudhaan gaafateera. Nyaata mamii qabdu namoota kanaaf nyaanni ga'u nyaata mamii qabdu jechuudhaan immoo gaafateera. Isaan kun maal agarsiisuudha? Kallattiiwwan gooftaan keenya foon namaa foon dadhabaa ta'e akkasumas immoo foon wanta hundumaa hin beekne uffachuusaa kallattiiwwan mirkaneessuudhaaf jedheetu haala kanaatiin barreeffamee ni arganna jechuudha. Mallattooleen kun hunduu Kiristoos dhuguma foon keenyaan tokko ta'ee waloomee yookiin immoo tawaahidee akka mul'ate kan ibsanidha. Kanaaf immoo isa dhugaadha cillisanii dinqisiifachuu malee maaliif jedhanii sanyii ofii sammuu ofii dhiphisuunis immoo sirrii miti. Sababni isaa icciitiimti kun icciitiimtiin namni waaqayyo nama ta'e kun icciitii guddaadhaaf baay'ee dhukataa waan ta'eefidha. Jalqabuma irraa kaasne ilaalaa kan ture waan ta'eedhaaf qulqullichi Phaawulos kana irra deebi'uudhaan dhugaa ba'eera. Tokkoffaa Ximootiyoos boqonnaa 3 lakkoofsa 16 yommuu ilaallu maal jedha? Icciitiin waaqayyoon fokkaatu shakkii malee guddaadha. Shakkii malee maalidha? Guddaadha. Fooniin kan mul'ate, foon uffatee kan mul'ate jechuudha. Ergamootatti illee kan mul'ate. Ergamoonni hin beekani. Gooftaan keessoon foon hin uffatiin dura hin agarre. Eenyu kan argan jiru? Ergamoonni illee yeroo sana kan isaan argan jechuudha. Ergamootatti kan mul'ate. Alagoota birattis kan lallabame. Addunyaa irrattis kan amaname. Kabajaanis kan ol ba'e jechuudhaan kana dubbateera. Kanaaf icciitiin kun maalidha? Baay'ee guddaadha jechuudha. Gooftaan keenya garuu kan lammaffaa kan itti barannu maalidha? Foon namaa uffachuusaa ibsuudhaaf jecha wantoota baay'ee kitaaba qulqulluutti kan inni dubbate ni arganna jechuudha. Namoonni kanaaf kan isaan kana ilaaluudhaan inni namadha, inni raajiidha loottuu si baata yeroo isaan jedhan kana kan dhageenyu lakkii sanaaf miti. Inni koo foon namaa wanta qabuudhaaf sana uffachuufidha jenneetu haala kanaatiin deebisuu mataa keenyaanis immoo kanneen akkas galanummaatti warreen deeman yeroo dhageenyu haala kanaatiin hubachuun nurraatu eegamaachuudha. Kiristoos ni rafe yeroo jedhu foon uffate wanta jedhuudhaaf sana ibsuufidha. Ni nyaate gaafa jedhu, ni dadhabe gaafa jedhu, isaan kana gaafa ni dubbatu, gaafa ni waan tokko gaafatu, kun iddoo kam jira gaafa ni jedhu, bakka sana kana jedhee gaafa ni gaggaafatu kana dhuguma foon dadhabaa, foon keenya uffachuusaa kan nutti agarsiisudha jechuudha. Kanaaf sababni lammaffaan kanadha. Kan sadeffaadhaa kaasne barumsa keenya taanuun itti fufna. Kan sadeffaa seexana gara ofiitti dhiyeessuuf kan jedhuuf kan afuriffaa kutaataanuun qabannee kan dhufna kan ta'u kanarraa asuma irratti nu waa ga'u kan barannee laphee keenya keessa nuufaa bulchuu firii 30
جاتا ما تبت نومشني تالتو موتو ما ساكتانوف فلا في يما سانو فاتو كتاتانون انغادي بنوت نغاواك ايوتين ترتيغاري غلني واك ايوف